Eessatti argamu? Agartee. 50% argadhe san Caaltuu teenyaaf kennuun barbaade na uffata. Baloo. Bangaalii miti, Bangaalii abbaa. Ina. የት ልታድሪ ትችያለሽ? Oo. Akkam hordoftoota bakka irratti nagee keessan akka HRS viidiyoo biraatii walitti deebi'ee jira. Viidiyoo wanta akka bu'aartan akka gammadan abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni chaanal kanaaf haaraa yoo jiraattan subscribe gochuun dagatinaa, mallattoo notification tuqaachuu barbaada. Yaada qabaatan comment barreessa, haga dhumaatti na faana tura. Viidiyoo kana like gochuun jalqabna, like godhaan isin jechuu barbaada. Hacaaluu Hundeessaa Third Award. Eessatti argamu? Agartee. Oh my! Ayyar xeenaa. Tarii iddoo isheen jiraattu miti ta'uu dandeesse. Eessarraa dhufte wanta inni jedhee itti fakkaate ta'a. Yeroo Boolee jira. Eenyu wajjin jirra? Eessa ammoo jira? Feetii. Feetii, eessatti argamu? Agartee. Oh my! Agartee. Kaayyoo walitti qabamneef maal? Kaayyoo walitti qabamee Hacaaluudha. Hayyee, Hacaaluudha. Siif Hacaaluun maalidha? Hacaaluun waan hundumaa. Hayyee, Hacaaluun hojii baay'ee hojjeteera uummata kanaaf. Weelluu baay'ee illee dalageera. Weelluu isaa keessaa addatti baay'inaan kan ati jaallattu maal ka jedhu? Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Mee sagaleedhaan xiqqoo irraa nu jedhu. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu. Award sadaffaan egaa vlog isiniif dalageetan ture, hundi keessan daawwattaniitu, warri hin daawwanne seenaatti daawwadhaa si jechuu barbaada. Viidiyoo kanatti gaanee dudduubaan kan jiru isadha jechuudha. Torban dheengadda isiniif gadhiiseen ture, warri hin daawwanne seenaa daawwadha. Walirraa fagaanne kunoo dugdaa garaa ta'anii. Natti dhiistee deemte tisoo seenaa garaan ba'anii. Achi buuteen kee dhabame akka miila bakka ruwaaree. Ani waanuma tokko jechuu barbaada. Adde Caaltuu naaf haamaa. Caaltuu. Artiistii jedhu. Mucaa kana nan komadhe jiran. Akka inni natti hin dallanne nan beekaa, mucaa kooti. Xinnoo ishee dulloomeennaani aadde naan jedhe, aartistii narraa fuudhee lafa kaa'e. Dhiifama na gaafateera, Waaqayyo iyyuu namaa dhiisaa, sii dhiiseera. Galatoom Caaltuu. Caaltuu style ishii baay'een jaalladha. Ijoollummaa irraa kaasee ilaalaa ture. Artiistii baay'ee cimtuudha. Dhokattee nu jalaa badde. Artistoonni keenya Galaanaan fa'aa, Yoosii fa'aa inni bira jirtu waa mammari'achaa turre ishii bira dhaabbachuudhaaf. Anis badhaasa har'a award Caaluutu irraa birrii 50,000 argadhe san Caaltuu teenyaaf kennuun barbaade, na uffalchaa. Dhugaa Taaddalaa Gammachuu gaa sirba Sanyii Leencaa jedhuun award Hacaaluu Hundeessaa barana nyaatee jira. Sirba aadaa cimaa bara kanaatiin jedhamuun nyaatee jira. Sanarratti immoo badhaasuun Hacaaluu Warra Hundeessaan gaa award qofa miti, maallaqa illee ni qaba. So inni immoo maallaqa sana birrii 50,000 sana dabarsee aadde Caaltuudhaaf kennee jira. Dhugaa wantoota akkasii kun wantoota gaggaariidha. Keessumattuu namooti gargaaramuu qaban gargaaruun, akka namni gargaaruuf stageitti ba'anii, dura ba'anii nama kana gargaaranii akka namni biraa gargaaruuf karaa banuun baay'ee waan gaarii, waan baay'ee namatti toludha. Wanti akkasii kun jajjabeeffamuu qaba. Kun taateewwan namatti tolan Hacaaluu award irratti raawwatanidha. Obbaa kooti. Takka jetteetti ebadii. Ebadi. Anchi maayini kun? Eenyu? Asitti ilaala. Maaloo. Share godhaa biraan gaa baangaalii. Anchi maayini kun? Eenyu? Eenyunni? Ittachi qabi. Mucaan fayyaa Ittachi qabi zamu. Maal argite? Hayi. Fuula Baangaalii argaa jedhu. Ijoollee wanni. Ijoollee beeka manaati. Tabangaal. Jala kulo as jala ada jala kulo. Baangaaliidha jedhaa jiran kulo jala. Ani kana Oromoo waliin haasa'u bara. Wallaahi naasa waasa qaata dhiiseen jira. An jecha namaatiif bootaa kennu qaata dhiiseen jira. Duraanuun kennu an jecha namaatiif bootaan kennu. Kun ammoo ijoollee faamiliiti kunneen habibi nurraa bu'i nurraa gabbu haa kaani maal godhu jedhan. Amma Bangaalii miti Bangaalii abbaa Maala manaa. Hin aarte beeka abbaan nanti. Maal fidani? Wanti isaan fidan hin jiru. Wallaahi wanti fidan hin Faamilii jiru. sitii faamilii sitii. Mucaan kun nyaggoolee qabe. Garuu namni akkas live hunda keessa record godhee waan akkasii qabu garuu nama garramtu dhugaa rabbii. Hundumtu beekaa record banate ta'a jechuudha. Amma intalli kun hojii nama hojjette ta'uu abbaa manaa ishee ta'uu hojii biraa keessa jiraatta ta'uu faamilii ta'uu lafa hojii hojjette ta'uu waan fedhe yoo ta'u malee namni kun sekondii xinnootiif galee bee gidduu sanatti garuu record ta'eera. Intala tana irra duulaa jirtan dhagaye. Intalli tun Baangaalii adii kana faamilii jette beeksisaba. ቤተሰብ Lammaffaa ቤተሰብ mana gabeessa. intalli tun boyfriend qabaachuu hin dandeetti hiriyyaa jaarsa biyyaa qabaachuu hin dandeetti. Ijoollees qabaachuu dandeessi. Osoo inni amma arge yoo dhuguma dhiira ta'e hin hiika. Yoo dhuguma dhiira ta'e. Baangaaliin abbaan fedhe itti fincaa'e homtuu fuudhuu hin barbaadu habiibi. Yoo dhuguma dhiira Oromoo ta'e. Isallee addaan baasuuf ajandaa hin uuminaa. Ani Oromoo zarii adii qabdu hammuma argee alhamdulillah rabbil aalamiin. Seemtuu adiidha. Seemtuu Baangaalii fakkaattu maali? Oromoo ta'uu dhiisuu dandeessu Oromoo barte malee seemtu iyyuu. Garuu dhuguma waan akkasii wajjin yoo rakkisaadha dhugaa. Murteessuufis nama rakkisaa murteessuu dhiisuufis baay'ee nama rakkisa wantoota akkasii kun maaliif ijoolleen keenya baay'een hojii akkasii keessa galan baay'eetu jiru kan immoo nagaa ta'anii jiraatanis baay'eetu jiru. Egaa kan isee kana waaquma ishee nyaachisuus akkas godhe ta'uu danda'a yookiin immoo bicha abbaan record goote garuu maaramtu. ወይኔ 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 አባቴ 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 እኔን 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 እኔ ጠንበል የኔ መልካም ሰው የኔ መልካም ሰው ኧረ እባካችሁ ዝም አብ Horaa dagaagaa bulaa deebanaa ኳስና ስሜት ኳስና ስሜት ማምሬ እሺ waaqama Garuu wantoota akkasii immoo dhugaadha moo qoosaa maaf hojjetu moo sirrii makkeessiin iddoo biraatti akkas ta'ama seerri isaa. Meechi ilaa Itoophiyaa keessa miti garuu Afrikaa keessadha. ከዛ አየኸው? በቲክቶክም አይቻለሁ። በቲክቶክ አለ? እሺ 25 ሰከንድ አለ ጊዜ እንዳልገልብህ። ቲክቶክ ካለህማ ቤት መቼ ሊታደስ ይችላል? አላቅም። ቤት ማደስ ማለት ቀለም መቀባት፣ አፈር የነበረውን ብሎኬት ወይም ደግሞ ድንጋይ ማድረግ ሊሆን ይችላል። ኮርኒሱ የሚያፈስ ከሆነ ኮርኒሱን መቀየር ሊሆን ይችላል። ማደስ ማለት እንደዛ ነው። ቤት መቼ ሊታደስ ይችላል? ቀለሙ ሲለቅ። ቀለሙ ሲለቅ ምን ሊንጠለጠል ይችላል? ገመድ። ኮፍያ ለምን ታደርጋለህ? ሲበርደኝ፣ ፀጉሬ መላጣ ከሆነ ሲበርደኝ። ምኑ ንጹህ ነው ሊባል ይችላል? ልብሱ። ልብሱ። ብራቮ ሴና። እንደ ሌባ deebisee ነበር። ቤት መቼ ሊታደስ ይችላል? ቀለሙ ሲያረጅ፣ ሲለቅ፣ ሲበላሽ። ጎበዝ። ምን ሊንጠለጠል ይችላል? ገመድ። ልብስ። ልብስ ላይ ገመድ ካለ ልብስ። ኮፍያ ለምን ታደርጋለህ? ፀጉሬ መላጣ ከሆነ ብርድ እንዳይመታኝ። ለራሰ በረሃ። ምን ንጹህ ነው ሊባል ይችላል? ልብሱ። ልብሱ። አንደ Ta ta ta. Dhugaa TikTok kana namoota baay'ee maamila haaraatu gara TikTok dhufaa jira, warri duraayyuu dhiisaa jiru. Namooti dhufaa jira immoo namoota jaarsolii yookiin harmoolii, namoota gurguddoo, namoota kabajamoo yookiin immoo namoota tokko tokko namootuma qalbii buuse fa'aatu dhufa. Erga barfatanii dhufanii hundi isaanii welcome sinin jenera, isin simannee irraa baga nutti makamtanii. Osoo yaadaa bochuu iji Kunis ilma namicha ammaa ta'a kun. Hin bulutiin ana malee kabiraan jaallatinii kabira kabira. Kabira kabira. Guddisuun itti beenna, abbootii seenaa irratti hundoomna, akayyoo duraanatti boontu, gartokkee kuraanatti kootu, aadaa ormaa jalan kaatu, gadu taaltaa olu taaltaa, dibaanii fuudhe taataa jette ijoolleen. Saba koo Oromoo, hin baduu seenaan kee, guddisaati jira aadaa biyya abbaa kee. Gurbaan kun garuu baay'ee TikTok irra naanna'aa jira, beektu baay'een keessanii. Ilma namicha ammaati inni kun. Haadhoodhuma. Family maan dhufani? Dubartiin abbaa warraa hin qabne sanee tokkorraa haga 30 xayyaarri natsaa, hikiminnaan natsaa. Boolee xoosee baasaa biratti akka galmooftu. በማርሽ ነው ለዛውም። እሺ። Fatheri maal ta'e garuu amma yoona daa'ima qaba, ijoollee qaba, fuusisee horsiisee yoona ijoollee ni qaba. Bakka warroon immoo sadan isaanii dhufan kuni family ta'uu danda'u. Bakka wal waamanii gama TikTokiitiin dhufaniiru. የት ልታድሪ ትችያለሽ? ፔንሲዮን። Oh! ፔንሲዮን። Yeah, boy. Of nyaachiste dhugaa rabbi. Still ፔንሲዮን። Still ፔንሲዮን። ያው መኝታ ቤት። Garuu wantoota akkasii kun amma gaa namni maybe pensiyoonii jechuun ammoo mana sireeti. Namni baay'ee intinii bakka dartiimaa diimaa yaadne hundi keenya iyyuu, garuu maybe seensa sanaafis ta'uu dhiisuu danda'a. Deebii taatee waa yaaddu qopheeffattee deebisii ta'uu danda'a. Akka intala yeroo darbee maaltu nagaannaanii hiwwatette sana. Isheenis amma deebii taatee ta yaade malee jireenya akkasii isa beqqaa libbaa lammichiloo isa dhansan hiwwat hin jenne isheen. Amma inni faa waan deebii ta'a jedhee yaadan deebii kenne malee, ani nama abdii kutatees nama jireenyi nagaa jedhes miti jettee miidiyaa irratti dubbatteetti. So seen kunis waan deebii taatee yaadde jette ta'uu danda'a. Garuu namni TikTok irra naannessaa jira. Hallelujah! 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 Laga laga. Hallelujah! Suuruma dabuubii kana. እግዚአብሔር ሆይ ስምህ ይባረክ። እግዚአብሔር ሆይ ስምህ ይባረክ። ከወላይታ ሶዶ ዩኒቨርሲቲ እግዚአብሔር ሆይ በሆነ determinants of change management in public service sector, the case of Sodo Town Municipality Office በሚል እግዚአብሔር ሆይ thesis ን ሰርቻለሁ። Thesis ን ደግሞ ጥሩ ውጤት ተሰጥቷል። በስመ አብ። ጀመርኩ። ፍርፍራይ። በአንተ ብርታት ጨረስኩ። በአንተ ጸጋ ምሕረት ይበዛልኝ፣ ቸርነት ይበዛልኝ። ከፀሐይ መውጫ ጀምሮ እስከ መጥለቂያው እግዚአብሔር ሆይ ስምህ የተባረከ ይሁን። ምስጋናን የሚሰዋ እርሱ ያከብረኛል። የእግዚአብሔርን ማዳን የማሳይበት መንገድ በዚህ አለ ተብሎ በመዝሙር ዳዊት ላይ ተጽፏል። በሁሉም ነገር አመስግኑ ተብሎ ተጽፏል። ዛሬ የደስታዬ ቀን ነው። ጌታ ሆይ አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ሆይ ከፍ ከፍ አደርጋለሁ። እግዚአብሔር ሆይ አንተ ባለ ውለታዬ ነህ። ሃሌሉያ ሃሌሉያ። ከፀሐይ መውጫ ጀምሮ እስከ መጥለቂያው ድረስ የእግዚአብሔር ስም ብሩክ። Xoossoo ne sunttay bonchchetto, saluwan sa'an ne sunttay bonchchetto, ደቡብ baggaara ne sunttay bonchchetto, ምስራቅ baggaara Xoossoo ne sunttay bonchchetto, ምዕራብ baggaara Xoossoo ne sunttay bonchchetto, Wolaytta biittan Xoossoo ne sunttay Maal dhabe kun itti PhD ta'ee hojjete akkam taare? Bakka jajjabeen ol argite. Iddoo qorran qeerroon ol argite. Of hin argitu. Nu eenyu seetanii? Nu ijoollee mar'oo. Ijoollee tokkummaa beeku. Laal. Mucaan kun akka viidiyoo irratti argitanii erga viidiyoo kana hojjete booda qaama seeraatiin qabamee hidhameera jedhamee miidiyaa irra naanna'aa jira. Maybe suura isaa yoon asirra isiniif yoon arge isiniif fiduu hin danda'a. Hordoftoota kiyyaa, viidiyoon isiniif qaade kana fakkaata. Akka itti bohaartan abdii guddaan sirraa qaba. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin gotti deebinutti nagaan tura.